nuti amantaa ortodoksii keessa kan jirru hojii waaqayyoo amantiidhaan kan simanne kan fudhanne nuti amma laphee guutuudhaan fayyineerra jennee haasa'uu ni dandeenya. Laphee guutuudhaan fayyineerraa eeyyen, fayyaa jirraa eeyyen, ni fayyinaa eeyyen. Fayyineerra erga jennee booda maaltu nu barbaachisa? Bilisummaadhaan akka jiraannu Kiristoos bilisa nu baaseera. Akkamitti bilisa nu baase? Qulqulluu dhiiga isaa dhangalaasee bilisa nu baaseera. Nutis immoo hojii kanatti amannee bilisummaa arganneerraa bilisoomneerraa jechuudha. Laphee guutuudhaan nuti fayyineerra jennee yeroo dubbannu maal hojjennee fayyine? Kiristoositti amanneet fayyineerraa. Guyyaa 48tti cuuphamnee maatii waaqayyoo ta'uudhaan fayyineerraa. Akkasumas immoo erga cuuphamnee booda qulqulluu fooniif dhiiga Iyesuus Kiristoos fudhannee fayyineerra. Seera waaqayyoo cabsanii, ajaja waaqayyoo cabsanii garuu immoo fooniif dhiiga Iyesuus Kiristoos waan fudhadheef ani fayyeera, waan cuuphameef ani fayyeera, waaqayyootti waan amaneef ani fayyeera jedhee namni tokko dubbachuu hin danda'u. Dirqama seera waaqayyoo eeguu qaba, waaqayyoof ajajamuu qaba, waaqayyoof abboomamuu qaba, waaqa sodaachuu qaba. Sagaagalummaadhaan hin qabaminaa, cubbuudhaan hin qabaminaa, sirbaan hin qabaminaa, machaayinaan hin qabaminaa. Wantoota akkanaa kan raawwatan mootummaa waaqayyoo dhaaluu hin danda'ani. Ani kiristaana jedhee wantoota kana kan raawwatu namni kamiyyuu qalbii jijjiirratee yoo gaabbii galee malee mootummaa waaqayyoo dhaaluu hin danda'u. Kan Kiristoos hin jaalanne garuu jecha Kiristoos hin raawwatu. Eeyyama abbaa kan raawwatu malee, ajaja waaqayyoo kan raawwatu malee, seera waaqayyoo kan raawwatu malee, akkasuma afaaniin gooftaa gooftaa kan jedhan hundumti isaanii mootummaa waaqayyoo hin dhaalani. Sodaa fi urgufamuudhaan fayyina mataa keessanii raawwadhaa. Amma immoo fayyina tolaan argattan kana raawwadhaa. Hojii gaarii hojjedhaa. Waaqayyoodhaaf ajajamaa. Seera waaqayyoo eegaa. Ajaja waaqayyoo raawwadhaa. Namoota beela'an, namoota rakkatan, namoota gargaarsa barbaadan gargaaraa, hojii gaarii hojjedhaa. Isa kanaan malee fayyina keessan raawwachuu hin dandeessani. Akkasumas jedhe qulqulluun Yaaqoob, namni amantii qaba jedhee hojii gaarii kan hin qabaanne. Ani amantii nan qabaa, ani amantaa nan qabaa, fayyeera, fayyina argadheera jedhee garuu immoo kan hojii gaarii hin qabaanne immoo jedhe inni matuma isaatiin kan du'edha. Kana hunda Kiristoos kan raawwate nuyiif jedheeti jennee amantiidhaan simanneerra. Kanaaf fayyineerra jennee laphee guutuudhaan ni dubbanna. Fayyaa jirre jechuun amantii keenya hojiidhaan agarsiisaa jirra. Dhumarratti immoo mirga Kiristoos ni dhaabanna. Mootummaa waaqayyoo kan hin dabarre sana ni dhaalla, ni arganna. Wanti nu dhorku tokkollee hin jiru jenneet ni amanna. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu waaqayyo tokkoon ameen. Maatii waaqayyoo kan taatan addunyaa hundarratti kan argamtan nageenyi waaqayyoo hunda keenya wajjiniin haa ta'u. Akka eeyyama waaqayyootti yeroo darbe keessatti dubbii fayyinaa kutaa isa jalqabaa fi kutaa lammaffaa ilaalleerra. Dubbii fayyinaatiin wal qabatee manni kiristaanaa keenya Ortodoksii Tawaahidoon maal jettee barsiisti? Barsiisummaa mana amantaa keenyaa maal fakkaata? Kitaabni qulqulluu waa'ee fayyinaa maal jedha kan jedhu gaaffii gaafatamnuuf deebii kennuu qofa osoo hin ta'in nutillee waa'ee fayyinaa sirriitti beeknee fayyina keenya raawwachuu akka dandeenyu, fayyina keenya eeguu akka dandeenyu, dhumarratti immoo mootummaa waaqayyoo dhaaluu akka dandeenyu barumsa mana kiristaanaa keenya walitti fufinsaan barachaa jirra. Isa barannu kana, isa dhageenyu kana immoo qalbeeffachuu akka dandeenyu, hundaa ol gara hojiitti jijjiiruu akka dandeenyu waaqayyo gooftaan Hafuurri Qulqulluun hunda keenya nu gargaaru. Egaa dubbii fayyinaatiin wal qabatee kanaan dura kan baranne keessaa cubbuu kan hojjete eenyudha? Namni jalqaba cubbuu hojjete sun maaliif cubbuu hojjete isa jedhu seenaa isaa seera uumamaa boqonnaa 1 fi seera uumamaa boqonnaa 3 bal'inaan ilaalleerra. Boqonnaa 1 irratti namni eebbaan akka uumame, boqonnaa 2 irratti immoo isa kana nyaadhu isa kana hin nyaatin jedhamee ajajni akka isaaf kenname, namni abboommii kana kabajee yoo jiraate bara baraan jiraachuu akka danda'u, yoo abboommii kana daddarbee ajaja waaqayyoo cabse immoo matuma isaatiin eeyyama isaatiin akka du'a du'u kitaabni qulqulluu kan dubbatu sana kaasneet namni eeyyama isaatiin waaqayyoorraa adda ba'ee eeyyama isaatiin erga du'ee booda immoo waaqayyoon nama kana fayyisuudhaaf akka waadaa gale, waadaa sana kabajee nama fayyisuudhaaf akka mul'ate kanaan dura barumsa keenya keessatti ilaalleerra. Kanaaf namni tokko fayyuudhaaf maaltu isarraa eegama kan jedhu kaasnee jalqabnee taddaan kunne har'a isa itti fufneet ni ilaalla.
Isaan dura garuu wanti nuti yaadachuu qabnu nama fayyisuudhaaf ulaagaa kam guutuu qaba, qaamni tokko nama fayyisuudhaaf maaltu isarraa eegama kan jedhu kanaan dura ilaalleerra. Ulaagaa sana hunda guutee samiirraa gadi bu'ee nama ta'ee kan mul'ate gooftaa fi fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos qulqulluu dhiiga isaa dhangalaasee nama fayyiseera jenneet manni kiristaanaa keenya yeroo hunda barumsa kana ni barsiisti. Fayyinni kun addunyaadhaaf kan kenname tolaani. Akkuma barsiisummaa kitaaba qulqulluutti, akka barsiisummaa mana amantaa keenya Ortodoksii Tawaahidootti yeroo nuti barsiisnu namni akkamitti fayye yeroo jennu tola fayye namni. Kennaa waaqayyootiin, surraa waaqayyootiin namni kennaa waaqayyoo, surraa waaqayyoo tolaan argate. Fayyuudhaaf wanti inni kaffale tokko illee jiru jechuudha. Kanaaf kan fayyise waaqayyoodha. Fayyisuun kan waaqayyooti jedhamee akkuma barreeffame kitaabni qulqulluun akkuma nu barsiisu kan nu fayyise waaqayyoodha. Waaqayyoon akkamittiin nu fayyise? Cubbamoota osoo jirruu nama ta'ee nu fayyise. Waaqayyoon akkamittiin nu fayyise? Akkuma jalqaba waadaa gale waadaa sana kabajeet yeroo isaa eegee nama ta'ee mul'ate wanta namaaf ta'u hunda ta'eetiin cubbuu malee waan hunda raawwateet Kiristoos qaraaniyoo irratti fannifamee qulqulluu dhiiga isaa dhangalaasee kabajamaa foon isaa kuteetiin hunda keenyaaf beenyaa ta'ee qulqulluu dhiiga isaa aarsaa godhee dhiyeesseetiin hunda keenya nu fayyiseera jechuudha. Kanaaf namni fayyuudhaaf qarshii inni kaffale hin jiru, namni fayyuudhaaf wanta inni gumaache, wanta inni taasise hin jiru jechuudha. Garuu immoo akkaataa kanaan yeroo ilaallu namni tokko fayyuudhaaf, fayyina kana argachuudhaaf waaqayyoon fayyina kana tola namaaf kenneera. Waaqayyoon fayyina kana surraa isaatiin akkanumatti tola nuuf kenneera jennee yeroo dubbannu fayyuudhaaf immoo fayyina kana argachuudhaaf, jireenya barabaraa kana argachuudhaaf, gamtaa qulqullootatti makamuudhaaf immoo maaltu nurraa eegamaa kan jedhu ilaaluun barbaachisaadha. Isa kana yeroo ilaallu jalqaba namni hojii waaqayyoo amanuu qaba. Wanta waaqayyoon hojjete kana anaaf jedheet hojjete waan na jaalateef jaalala naaf qabu irraa kan ka'e kana hojjeteera. Jaalala kootiif reebameera, dheeboteera, beela'eera, fannifameera, du'eera jennee seenaa Kiristoos yeroo ilaallu isa kitaabni qulqulluu nu barsiisu isarratti barreeffamee kan jiru kana yeroo ilaallu waan kana hunda Kiristoos kan raawwate, waan kana hunda Kiristoos kan hojjete anaaf jedheeti jennee isa kana amantiidhaan simachuu qabna jechuudha. Amantiidhaan fudhachuu qabna. Kanaaf jalqaba amantiin barbaachisaadha. Amanuu qaba namni tokko. Amantaa kana keessatti makameetiin isa kana fudhachuu qaba, simachuu qaba jechuudha. Isa kana erga ilaallee booda immoo amantiidhaan erga hojii waaqayyoo beekee, erga hojii waaqayyoo fudhatee booda immoo cuuphamuu qaba. Karaa cuuphaatiin namni lammaffaa akka dhalatu kanaan dura kutaa lammaffaa irratti ilaalleerra. Namni yoo cuuphame malee fayyuu akka hin dandeenye. Yoo cuuphame malee mootummaa waaqayyoo dhaaluu akka hin dandeenye. Yoo cuuphame malee mootummaa waaqayyoo arguu, ilaaluu, dhaaluu akka hin dandeenye wangeela qulqulluu Yohaannis boqonnaa 3 fi wangeela Maariqoos boqonnaa 16 irratti gooftaa fi fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos kan barsiise sana kaasneet akkasumas immoo duuka bu'oonni addunyaa hundarra deemanii hanga handaara biyya lafaatti deemanii wangeela mootummaa waaqayyoo yeroo labsan maqaa Abbaa, maqaa Ilmaa, maqaa Hafuura Qulqulluutiin cuuphanii namoota gara maatii waaqayyootti makuu akka danda'an, namoonnis maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluutiin cuuphamanii lammaffaa dhalatanii ijoollee waaqayyoo ta'anii mootummaa waaqayyoo dhaaluu akka danda'an ajaja kana gooftaa fi fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos wangeela qulqulluu Maatiyos boqonnaa 28 lakkoofsa 19 irratti dubbateera jechuudha. Dubbii Kiristoos kana dhagahaniitiin ajaja Kiristoos kabajaniit duuka bu'oonni hanga handaara biyya lafaa deemanii wangeela mootummaa waaqayyoo labsaniiru jechuudha. Kanaaf namni tokko hojii waaqayyoo amantiidhaan simachuu qaba erga jennee, namni tokko fayyuudhaaf cuuphamuu qaba erga jennee, inni sadaffaan namni tokko fayyuudhaaf fooniif dhiiga Iyyasuus Kiristoos fudhachuu qaba. Kanaan wal qabatee kan jiru wangeela Yohaannis boqonnaa 6 lakkoofsa 54 irratti gooftaa fi fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos akkas jedhee dubbateera. Foon koo kan nyaate, dhiiga koos kan dhuge jireenya bara baraa ni argata. Foon koo foon dhugaadha, dhiigni koos dhiiga dhugaadha. Foon koo kan nyaate, dhiiga koos kan dhuge ani isa keessan jiraadha, inni immoo ana keessa jiraate jechuudhaan gooftaa fi fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos waa'ee fooniif dhiiga isaa dubbateera.
Wangeela Yohaannis boqonnaa 6 irratti seenaa isaa bal'inaan yeroo ilaallu gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos buddeena muraasa eebbiseet qurxummii muraasa eebbisee namoota 10,000 erga laatee booda erga isaaniif kennee booda isaanis buddeena kana erga nyaatanii booda galaana addaan kutanii ce'anii gara Kiristoos dhufan. Kiristoos barbaadanii erga argatanii booda gooftaa fi fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos namoota kanaan maal jedheeni isin kan na barbaaddan waan mallattoo argitanii fi miti. Isin kan na barbaaddan ani hojii dinqii hojjedhee hojii sanatti waan amantanii fi miti. Isin ana kan na barbaaddan buddeena nyaattanii waan quuftanii fi kanaaf buddeenaaf qofa na barbaaddu jedhee Kiristoos erga dubbatee booda buddeena baduuf hin hojjetinaa yookaan immoo buddeena biyya lafaatiif qofa miti kan isin na barbaachuu qabdanii. Anatti kan amantan buddeena isa baduuf osoo hin ta'in anatti kan amantan buddeena isa hin banne kana argattanii jireenya bara baraa argachuu akka dandeessan kanaaf na barbaaduu qabdu jedhee gooftaa fi fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos dubbateera jechuudha. Dubbateera. Kanarraa kan ka'e manni kiristaanaa keenya icciitii kana maal jetteet barsiisti? Icciitii qurbaanaa jettee barsiisti. Icciitii qurbaanaa jechuun namni tokko erga cuuphamee booda fooniif dhiiga Iyyasuus Kiristoos fudhachuudhaan sirna qiddaasee irratti hirmaateetiin sirna sana irratti erga hirmaatee booda amantiidhaan dhaabbatee sirna sana raawwateet dhuma irratti immoo fooniif dhiiga Iyyasuus Kiristoos fudhateetiin gara maatii Waaqayyootti makamaa jechuudha. Ilma Waaqayyoo ta'a, mucaa Waaqayyoo ta'a. Gamtaa qulqullootatti makameetiin dhuma irratti mootummaa Waaqayyoo dhaaluudhaaf icciitii isa barbaachisu kana icciitii qurbaanaan raawwateera kan jedhamu akkaataa kanaan jechuudha. Yoo kana raawwanne fayyuu hin danda'u. Maaliif hojjettan? Gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos maal jedhee foon koo kan nyaate dhiiga koo kan dhuge jireenya bara baraa ni argata jedheera. Kanaaf namni tokko jireenya bara baraa argachuudhaaf, namni tokko mootummaa Waaqayyoo dhaaluudhaaf, namni tokko Waaqayyoo wajjiniin araaramuudhaaf dirqama icciitii qurbaanaa raawwachuu qaba. Kana jechuun sirna qiddaasee irratti hirmaateetiin fooniif dhiiga Iyyasuus Kiristoos fudhachuu qaba. Foonii fi dhiiga Iyyasuus Kiristoos kan hin fudhanne garuu eeyyama isaatiin matuma isaatiin mootummaa Waaqayyoo dhaaluu jireenya bara baraa argachuu hin danda'u. Maaliif hojjettan? Kiristoos dubbateera kaa. Foon koo kan nyaate dhiiga koo kan dhuge jireenya bara baraa ni argata jechuun faallaa isaatiin immoo foon koo kan hin nyaanne dhiiga koo kan hin dhugne jireenya bara baraa hin argatu jechuudha. Kanaaf namni tokko jireenya bara baraa argachuudhaaf mootummaa Waaqayyoo dhaaluudhaaf Waaqayyoo wajjiniin araaramuudhaaf dirqama fooniif dhiiga Iyyasuus Kiristoos fudhachuu qaba. Namni inni jalqabaa waan hin nyaatiin jedhame sana nyaatee kufeera. Sababbii nyaataatiin namni erga kufee booda sababa nyaataatiin fayyuu akka danda'u eeyyama Waaqayyoo waan ta'eef Waaqayyoon samiirraa gadi bu'ee nama ta'ee mul'atee maal jedhee foon koo nyaadhaa jedhe. Dhiiga koos dhugaa jedhe. Namni inni jalqabaa waan hin nyaatiin jedhame sana nyaatee kufeera. Sababa nyaataatiin namni du'eera. Sababa nyaataatiin namni Waaqayyoorraa adda ba'eera. Gamtaa qulqullootaa keessaa adda ba'eera. Kanaaf jireenya kan dhabe namni sababa nyaataatiini. Amma garuu jireenya argachuu kan danda'u immoo sababa nyaataatiin. Maal jechuudha? Fooniif dhiiga Iyyasuus Kiristoos yoo nyaate malee jireenya bara baraa argachuu hin danda'u. Waaqayyo wajjiniin araaramuu hin danda'u. Fooniif dhiiga Iyyasuus Kiristoos nyaachuu jechuun immoo icciitii qurbaanaa raawwachuu jechuudha. Karaa kamiin? Karaa amantiitiin, karaa mana kiristaanaatiin. Namni gamtaa mana kiristaanaa keessa hin jirre, namni sirna qiddaasee irratti hin hirmaanne, namni fooniif dhiiga Iyyasuus Kiristoos hin fudhanne fayyeera jechuu hin danda'u. Kanaaf dubbii fayyinaatiin wal qabatee manni kiristaanaa keenya maal nuun jetti? Namni tokko fayyuudhaaf, namni tokko Waaqayyoo wajjiniin araaramuudhaaf, namni tokko mootummaa Waaqayyoo dhaaluudhaaf dirqama amanuu qaba. Hojii Waaqayyootti amanuu qaba. Kiristoos beenyaa biyya lafaa akka ta'e, Kiristoos qoricha biyya lafaa akka ta'e, Kiristoos gabrummaa seexanaa keessaa akkamittiin akka bilisa nu baase hojii Waaqayyoo wanta kitaaba qulqulluu irratti galmaa'ee jiru kana amanuu qaba. Isa erga amanee booda icciitii mana kiristaanaa raawwachuu qaba. Icciitii cuuphaa raawwachuu qaba. Icciitii meeroon raawwachuu qaba. Akkasumas immoo icciitii qurbaanaa raawwachuu qaba. Isaan kana yeroo darbe ilaalle irraa kan qurbaanaati har'a ilaalaa kan jirru jechuudha. Icciitii qurbaanaa raawwachuu qaba jechuun immoo fooniif dhiiga Iyyasuus Kiristoos fudhachuu qaba. Sana booda fayyeera jedhamee
ni dubbatama jechuudha. Fayyineerra. Amma fakkeenyaaf nuti amantaa ortodoksii keessa kan jirru hojii waaqayyoo amantiidhaan kan simanne kan fudhanne nuti amma laphee guutuudhaan fayyineerra jennee haasa'uu ni dandeenya. Laphee guutuudhaan dhugaan jiru isa kana waan ta'eef jechuudha. Laphee guutuudhaan nuti fayyineerra jennee yeroo dubbannu maal hojjennee fayyine? Kiristoositti amanneet fayyineerraa. Guyyaa 48tti cuuphamnee maatii waaqayyoo ta'uudhaan fayyineerraa. Akkasumas immoo erga cuuphamnee booda qulqulluu fooniif dhiiga Iyesuus Kiristoos fudhannee fayyineerra. Foon koo kan nyaate dhiiga koo kan dhuge jireenya bara baraa ni argata. Ani isa keessa jiraadha, inni immoo ana keessa jiraata jedhee gooftaa fi fayyisaan keenya Iyesuus Kiristoos nu barsiiseera. Guyyaa kamiisa galgalas duuka boota wajjiniin Kiristoos irbaata yeroo nyaatu dhiigni kun dhiiga kooti. Fayyina addunyaatiif kan dhangala'u. Namoonni cubbuu keessaa bilisa ba'anii fayyina argatanii waaqayyo wajjiniin akka araaramaniif boru kan dhangala'u dhiigni kun dhiiga kooti jedhee xoofoo sana kaasee Kiristoos yeroo dubbatu argineerra jechuudha. Wangeela qulqulluu Luuqaas boqonnaa 22 fi wangeela qulqulluu Maatiyos boqonnaa 26 ilaaluun barbaachisaadha. Kanaaf nuti amanneerraa, nuti cuuphamneerraa, nuti fooniif dhiiga Iyesuus Kiristoos fudhanneerra. Kanaaf laphee guutuudhaan akkas jennee dubbanna. Fayyineerraa jennee dubbanna jechuudha. Fayyineerra erga jennee booda maaltu nu barbaachisa? Namni tokko fayyuudhaaf amanuu qaba erga jenne. Namni tokko fayyuudhaaf cuuphamuu qaba erga jenne. Namni tokko fayyuudhaaf fooniif dhiiga Iyesuus Kiristoos fudhachuu qaba erga jenne. Kana hunda erga raawwatee booda immoo fayyeeraa jennee ni barsiisna. Nutis kana hunda erga raawwannee booda fayyineerra jennee ni dubbanna jechuudha. Erga fayyinee booda maaltu nu barbaachisa? Iccitiiwwan mana kiristaanaa erga raawwannee booda maaltu nu barbaachisa kan jedhu waa sadii ni ilaalla. Inni jalqabaa seera waaqayyoo eeguutu nurraa eegama. Fayyuu jechuun seera waaqayyoo eeguudhaan. Namni tokko ani fayyeera, Kiristoositti amaneera, cuuphameera, fooniif dhiiga Yesuus Kiristoos fudhadheera, fayyeera, kana booda akkam barbaadettan jiraachuu qaba jechuu hin danda'u. Seera waaqayyoo eeguu qaba. Abboommii waaqayyoo eeguu qaba. Ajaja waaqayyoo eeguu qaba. Waaqayyoodhaaf ajajamuu qaba. Seera waaqayyoo cabsanii, ajaja waaqayyoo cabsanii garuu immoo fooniif dhiiga Yesuus Kiristoos waanan fudhadheef ani fayyeera, waanan cuuphameef ani fayyeera, waaqayyootti waanan amaneef ani fayyeera jedhee namni tokko dubbachuu hin danda'u. Dirqama seera waaqayyoo eeguu qaba. Waaqayyoof ajajamuu qaba. Waaqayyoof abboomamuu qaba. Waaqa sodaachuu qaba. Waaqa osoo hin sodaatiin ajaja waaqayyoo cabseet waaqayyoorraa adda ba'ee namni tokko ani fayyeera jedhee haasa'uu hin danda'u. Haasa'uu hin danda'u. Kana hubachuudhaaf qulqulluun Phaawulos saba Galaatiyaatiif kan ergi Galaatiyaa boqonnaa 5 lakkoofsa 1 jalqabaatii ilaala. Bilisummaadhaan akka jiraannuuf Kiristoos bilisa nu baaseera jedhee erga dubbatee booda lammata gabrummaadhaan hin qabamiinaa jedhee immoo dubbateera. Bilisummaadhaan akka jiraannu Kiristoos bilisa nu baaseera. Akkamitti bilisa nu baase? Qulqulluu dhiiga isaa dhangalaasee bilisa nu baaseera. Nutis immoo hojii kanatti amannee bilisummaa arganneerraa bilisoomneerraa jechuudha. Fayyineerra, fayyina kana arganneerra. Qulqulluun Phaawulos bilisummaadhaan akka jiraannu Kiristoos bilisa nu baaseera jedhee erga dubbatee booda immoo itti aansee maal jedhe? Lammaffaa gabrummaadhaan hin qabamiinaayi jedhee dubbateera. Bilisummaa erga argattanii booda, fayyineerra erga jettanii booda, erga cuuphamtanii fooniif dhiiga Yesuus Kiristoos fudhattanii booda, gamtaa qulqullootatti, gamtaa kiristaanotatti erga makamtanii maatii waaqayyoo, saba waaqayyoo, ijoollee waaqayyoo taatanii aangoo mucummaa Sillaasee erga argattanii booda lammaffaa immoo cubbuudhaan qabamtanii garboota seexanaa hin ta'inaa. Bilisummaa keessan eegaatii jiraadhaa. Fayyina keessan eegaatii jiraadhaa. Surraa waaqayyoo kabajaatii jiraadhaa. Akka eeyyama waaqayyootti jiraadhaa. Kana jechuun walumaa galatti seera waaqayyoo eegaa jechuudha. Namni seera waaqayyoo cabsee fayyeera jechuu hin danda'u. Namni waaqayyoo irraa adda ba'ee fayyeera jechuu hin danda'u. Kanaaf fayyina keenya eeguudhaaf nuti fayyineerraa, amanneerraa, cuuphamneerraa, fooniif dhiiga Yesuus Kiristoos fudhanneerra, fayyineerra erga jennee booda dirqama seera waaqayyoo eeguu qabna jechuudha. Qulqulluun Phaawulos hojii foonii kan jedhaman 16 tarreessee barreesseera. Achumatti Galaatiyaa boqonnaa 5 irratti jalqaba erga barsiisee booda achuma boqonnaa sana irratti hojii foonii fi hojii hafuuraa kan jedhaman addaan baasee ilaalchiseera. Hojii foonii kan jedhaman 16
erga barreessee booda wantoota akkanaa kan raawwatan mootummaa waaqayyoo hin dhaalan jedhee immoo cufeera. Hojii foonii kana kan hojjetan mootummaa waaqayyoo hin dhaalanii jedhee dubbateera. Firii hafuuraa kan jedhaman immoo jiru 9. Isaan 9 kan ammoo kan hojjete immoo mootummaa waaqayyoo dhaaluu ni danda'a. Wanti isa dhorku tokkollee hin jiru jedhee immoo dubbateera. Kanaaf boqonnaa 5 irratti wantoota hedduu nu ilaalchisaa jira qulqulluun Phaawulos. Erga fayyitanii booda, fayyina kana tolaan erga waaqayyoo irraa fudhattanii booda, maatii waaqayyoo erga taatanii booda, kiristaanota taatanii immoo hojii fooniitiin hin qabaminaa. Sagaagalummaadhaan hin qabaminaa, cubbuudhaan hin qabaminaa, sirbaan hin qabaminaa, machaayinaan hin qabaminaa. Wantoota akkanaa kan raawwatan mootummaa waaqayyoo dhaaluu hin danda'ani. Ani kiristaana jedhee wantoota kana kan raawwatu namni kamiyyuu qalbii jijjiirratee yoo gaabbii galee malee mootummaa waaqayyoo dhaaluu hin danda'u. Jireenya bara baraa argachuu hin danda'u. Kanarraa of eeggadhaa jedhee nu barsiiseera. Warri ollaa keenya garuu nuti fayyina irra jedhanii nuti mootummaa waaqayyoo dhaaluu hin dandeenye jedhanii fayyina kana tolaan arganne kanaaf akka barbaannetti jiraachuu dandeenya jedhanii kan barsiisan hedduutu jiru. Wanta akkasii hin jiru. Namni fayyeera erga jedhee booda dirqama seera waaqayyoo kabajuu, waaqayyoodhaaf ajajamuu, waaqayyoodhaaf abboomamuu qaba jechuudha. Isa kana raawwachuun barbaachisaadha. Inni lammaffaan kana wajjiniin kan wal fakkaatudha. Ajaja isaa raawwachuu, seera isaa eeguun waa tokkodha. Isa eeguu jechuun immoo ajaja waaqayyoo raawwachuu jechuudha. Ajaja waaqayyoo raawwachuu jechuudha. Gooftaa fi fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos wangeela Yohaannis boqonnaa 14 irratti gara samii akka deemu, biyya akka nuuf qopheessu, inni karaa dhugaa fi jireenya akka ta'e erga kana hunda barsiisee booda maal jedhee 14 wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 26 jalqabaati immoo dubbisaa akkas jedhee barsiisee Kiristoos kan na jaalatu seera koo ni eegaa, kan nan jaalanne garuu seera koo hin eegu jedhee dubbateera. Ana kan na jaalatu jedhe jecha koo ni eegaa, ajaja koo ni kabajaa, seera koo ni eegaa. Ajaja koo ni raawwata. Eenyu kan jaalatu? Kiristoos kan jaalatu. Kan Kiristoos hin jaalanne garuu jecha Kiristoos hin raawwatu. Kanaaf gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo nu barsiisu maal jedhe? Eeyyama abbaa kan raawwatu malee gooftaa koo kan naan jedhu hundi isaanii mootummaa koo hin dhaalanii jedhee dubbateera. Eeyyama abbaa kan raawwatu malee, ajaja waaqayyoo kan raawwatu malee, seera waaqayyoo kan raawwatu malee akkasuma afaaniin gooftaa kan jedhan hundumti isaanii mootummaa waaqayyoo hin dhaalanii. Mootummaa waaqayyoo dhaaluudhaaf dirqama ajaja waaqayyoo raawwachuun, waaqayyoodhaaf ajajamuun, isaaf abboomamuun barbaachisaadha jechuudha. Inni sadaffaan hojii gaarii hojjechuun barbaachisaadha. Hojii gaarii hojjechuun barbaachisaadha. Namni hojii gaarii yoo hojjete malee fayyina kana raawwachuu hin danda'u. Namni hojii gaarii yoo hojjete malee fayyina kana isa tolaan waaqayyoo irraa argate kana fiixaan baasuu hin danda'u jechuudha. Fayyeera jechuu ni danda'a. Iccitiiwwan mana kiristaanaa erga raawwatee booda ani fayyeera jechuu ni danda'a. Garuu immoo fayyina kana eeguutu isarraa eegama. Qulqulluun Phaawulos uummata Filiphisiisiif yeroo barreessu Filiphisiis boqonnaa 2 lakkoofsa 12 irratti akkas jedhe. Sodaa fi urgufamuudhaan fayyina mataa keessanii raawwadhaa jedhe. Sodaa fi urgufamuudhaan fayyina mataa keessanii raawwadhaa. Fayyina mataa keessanii raawwadhaa jechuun icciitii mana kiristaanaa keessa erga darbitanii booda, iccitiiwwan mana kiristaanaa erga raawwattanii booda amma immoo fayyina tolaan argattan kana raawwadhaa. Hojii gaarii hojjedhaa. Waaqayyoodhaaf ajajamaa. Seera waaqayyoo eegaa. Ajaja waaqayyoo raawwadhaa. Namoota beela'an, namoota rakkatan, namoota gargaarsa barbaadan gargaaraa, hojii gaarii hojjedhaa. Isa kanaan malee fayyina keessan raawwachuu hin dandeessani. Kanaaf dirqama fayyina mataa keessanii raawwachuutu isinirraa eegamaa jedhee qulqulluun Phaawulos nu barsiiseera. Akkasumas immoo qulqulluun Yaaqoob yeroo dubbatu maal jedhee? Namni tokko lubbuun isaa foon isaa keessaa erga ba'ee booda namni sun du'eeraa jedhama. Maqaan isaa iyyuu reenfa jedhameetu waamama. Akkasumas jedhe qulqulluun Yaaqoob namni amantii qaba jedhee hojii gaarii kan hin qabaanne, ani amantii nan qabaa, ani amantaa nan qabaa, fayyeera, fayyina argadheera jedhee garuu immoo kan hojii gaarii hin qabaanne immoo jedhe inni matuma isaatiin kan du'edha. Mootummaa waaqayyoo dhaaluu hin danda'u jedhe. Kanaaf manni kiristaanaa keenya akkas jettee nu barsiisti. Fayyina irraa eeyyen, fayyaa jirraa eeyyen, ni fayyinaa eeyyen.
Wantoota sadan kana sirriitti hubadhaa. Nuti fayyineerra jenneet ni amanna. Akkamittiin akkana jennee amanna? Fooniif dhiiga Yesuus Kiristoos fudhanneerra kanaaf fayyineerra. Cuuphamneerra kanaaf fayyineerra. Hojii Waaqayyoo amantiidhaan simanneerra kana hunda Kiristoos kan raawwate nuyiif jedheeti jennee amantiidhaan simanneerra kanaaf fayyineerra jennee laphee guutuudhaan ni dubbanna. Du'a bara baraarraa fayyineerra. Xintaabbisoo kan jedhamurraa fayyineerra. Jireenya bara baraa arganneerra. Maatii Waaqayyoo taaneerra. Fayyineerra jennee barsiisna. Isa lammaffaa irratti immoo akkas jennee barsiisna. Akkas jenneetis ni barannas ni amannas. Fayyaa jirraa jennee amanna. Fayyaa jirra jechuun amantii keenya hojiidhaan agarsiisaa jirra. Fayyina keenya raawwachaa jirra. Qulqulloonni Phaawulos akkuma nu barsiise Filiphisius boqonnaa 2:12 irratti fayyina mataa keessanii raawwadhaa akkuma nu jedhe fayyina keenya raawwachaa jirra. Kanaaf fayyaa jirra. Isa sadaffaa irratti immoo ni fayyinaa jennee barsiisna. Ni fayyina jechuun isa amantiidhaan simachuu qabnu kana erga simannee booda, iciitii mana kiristaanaa erga raawwannee booda, fayyina keenya immoo raawwachaa jiraachaa erga deemnee booda dhumarratti immoo mirga Kiristoos ni dhaabanna. Mootummaa Waaqayyoo kan hin dabarre sana ni dhaalla, ni arganna. Wanti nu dhorku tokkollee hin jiru jenneet ni amanna. Kanaaf fayyineerra, fayyaa jirraa, ni fayyinaa jenneet amanna. Dubbiin fayyinaa kun itti fufaa. Gaaffii qabdan koomentii jalatti naaf barreessaa. Yeroo biraa immoo gaaffii keessan bu'uura gochuudhaan immoo barnoota biroollee ni ilaalla. Galanni ulfinni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Nagaan tura.